Akkam رسولنا أحب إلينا من لحمنا ودمنا وعصبنا وعظمنا ومخنا ومن جميع أهلنا وأموالنا لأنه أمين ربنا صلى الله عليه وسلم. Ergamaan keenya sallallahu alayhi wasallam akkaan jaalatamaadha gama keenyatti. Foon keenyarra, dhiiga keenyarra, gosa teenyarra, lafee teenyarra, dhuka teenyarra, cufa warra keenyarra, horii keenyarra ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam amanamaa Rabbii keenyaati subhaanahu wa ta'aala. Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam waxaan ka jecelnahay hilibkeenna, dhiiggeenna, seedaheenna, lafaheenna, dhuuxeenna, dadkeenna iyo xoolaheenna, maxaa yeelay waa kii Rabbigu soo aaminay calayhi salaatu wassalaam. ነቢያችን ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ወደኛ ተወዳጅ ናቸው። ከደማችን፣ ከአጥንታችን፣ ከስጋችን፣ ከሀብታችን፣ ከቤተሰቦቻችን፣ ከጎሳችን፣ ከነፍሳችን ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ወደኛ ተወዳጅ ናቸው። ፊዳከ አቢ ወኡሚ ያ ረሱለላህ። رسولنا أمين السماء، رسولنا أحب إلينا من لحمنا ودمنا وعصبنا وعظمنا ومخنا ومن جميع أهلنا وأموالنا لأنه أمين ربنا. ነቢያችን ከደማችን፣ ከአጥንታችን፣ ከስጋችን፣ ከሀብታችን፣ ከቤተሰቦቻችን፣ ከጎሳችን፣ ከነፍሳችን፣ ከሁሉ ነገራችን ወደኛ በጣም በጣም ተወዳጅ ናቸው ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም። Ergamaan keenya nagayaa fi rahmanni Rabbii isa irratti haa jiraatu akkaan nu biratti jaalatamaadha. Foon qaama keenyarra jirurra, akkasuma dhiiga hidda qaama keenyaa keessa yaa'urra, gosa teenya ta irraa dhufnerra, akkasuma lafee teenya ta qaama keenya ittiin dhaabbannee deemnurra, akkasuma dhuka teenya ta lafee teenya keessa jirturra, warra keenya cufarra, qabeenya keenya cufarra ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam amanamaa Rabbii keenyaati subhaanahu wa ta'aala.